Amma isa kana CapCut ni gartaa mee CapCut irra seenaa laa jalqaba. Okay. Egaa CapCut irra seentee new project yookiin plus tana jechuudha. Xiyyaa kana gartaa mee asirra gattuu xalaa dhuftee asirra gattuu xixa. Fakkeenyaaf ani viidiyoo amma ishee matii tanaa fudhu. Ishee mana hojjedhe tanaan fudhadha. Okay. Amma ishee tana duratti harkisee ni harkisa. Amma bakka sumee tana irraa muree jechuudha. Ni mura. Eessu split bakka jedhamtu ni gartaa mee split tuqxa jechuudha. Akkasitti tuqxa. Yoo gamana, fakkeenyaaf yoo gamana muruu feete, asirra jira mee xiyyaan delete as tuqxa jechuudha. Delete xiyyaarra jirtu ni gartaa mee as tuqxa. Gamana ni kuchista jechuudha. Garuu yoo gamana muruu feete, gamana tuqxee murtala. Ni murta. San booda eessa tuqxa? As bakka delete jiru ni gartaa mee ni kuchisa jechuudha. Amma guutumaan guutuu viidiyoon kutte. Viidiyoo biraan bakka tana buusuu deemani, fakkeenyaaf viidiyoo biraan dhufee buusa, asirra tuqxa jechuudha. Fakkeenyaaf bakka adii plus qabdu tana asirra gad tuqxa. So sana booda egaa viidiyoon fakkeenyaaf ani isuma kana fudhadhu, kan asirraa gursu kana fudhadhu. Okay, asiin gad tuqaa. Kana anaa miti la. Oromoo tiyyaatu jira. Okay. Hayyee, fakkeenyaaf Nasraa tana ani xiqqumaan irraa murachuu barbaade, fakkeenyaaf aganaa muruu barbaade la, asii achiin murachuu barbaade, maaliin godha? Isumarraan gad tuqa jechuudha. Isumarraan gad tuqa. Sana booda isaan tuqa, gamana guutumatti muruu deema laa, gamana guututti muruu deema. Isaan tuqa, split bakka jedhamu tanaan tuqa jechuudha. Asiin gad tuqa. So sana booda isaan tuqa, delete as harkiftee delete goota. Delete goota. Akkasii jechuudha kunola. Amma garuu giseen itti banu Kana anaa miti la. Akkasitti dhufaa. Oromoo tiyyaatu jee. Amma duraan bakka tana viidiyoo biraa tura, viidiyoo jalqabaatti jira ture, garuu viidiyoo san mureetiin amma tana fidee jechuudha. Ati wanti sirraa eegamu guutumaan guututti jalqaba viidiyoo ani fakkeenyaaf viidiyoon akkasii waraabe kana, jalqaba viidiyoo kana waraabdee jechuudha. Jalqaba viidiyoo kana waraabdee, waan namni jiru sana itti baafattee, viidiyoo kana waraabdee gabbuufattee CapCut kana galchitee, san booda walakkaa walakkaa murtaa jechuudha. As fakkeenyaaf ani immoo isuma tana walakkaa tana fakkeenyaaf viidiyoo galchuu barbaade, viidiyoo takka dhufeetiin galcha asirra jechuudha. Isuma tanaan gattuqa, viidiyoo irra gattuqee, san booda as gattuqa jechuudha. Fakka asirra jiraame, xiyyaan adiin kun asirra jiraame, asii muruu deema jechuudha. Fakkeenyaaf ani as muree, sana booda split. Amma sana booda asirra jiraame, ani plusiin tuqaa jechuudha. Viidiyoo biraa fidee walakkaa tana galchuudhaaf asiin gattuqaa jechuudha. Erga as gattuqe, viidiyoo kamiin fuudhee galchaa? Isa fakkeenyaaf isuma tanaan deebi'ee galcha. Okay. What happened? Daniin godha jechuudha. Okay. Viidiyoo tana garuu wanti irraa muruu barbaade, viidiyoo tana hamma naan barbaade laa, fakkeenyaaf hamma amma kana isumarra gattu ixa, waan biraan tuqxu ammas. Maal gochuu sirra jiraata? Ni harkista. Viidiyoo fakkeenyaaf kana jirtee harkistee as fiddaa jechuudha. Isii tana ani garuu hanganaan murachuu barbaade laa. Asuma lameen kana jirtama isin muruu deema, tana guutuu guutuu qabdi jechuudha gamanaan. Bakki inni qochuusu deemu gamanaa jechuudha, guutumaan guutuu gamana ni qochisa. Garuu amma isaan tuqa, split. Split. Sana booda onola. Delete godhee jechuudha, guutumaan guutuu kutte. Garuu amma wanti dhufu waan biraati jechuudha. Onola argu jirta beekaatiin sagalee irraa cufe. Onola fiiduun bifa adda addaatiin dhufaa deemte jechuudha. Onola sagalee akkasi dhufti. Garuu jalqabati wanti sirraa eegamu, oduu fakkeenyaaf viidiyoolee kana fidin, wanti sirraa eegamu viidiyoo kee qofaatti waraabdee, fakkeenyaaf viidiyoo akka kiyyan kana jechuudha. Akkana waraabdee ati jalqaba CapCut kanarra galchuu qabda jechuudha. Erga CapCut irra galchitee garuu viidiyoo fakkeenyaaf nama irratti hojjechuu barbaade san fiddee fiddee walakkaa galchita. Ani garuu fakkeenyaaf ani viidiyoo tana hojjedhee itti ishee hojii tana jechuudha. Namaaf fidee yoo as galche ni danda'ama jechuudha anaaf. Yoo fidee, yoo fakkeenyaaf akkas godhee nasruma tana jidduu galchuu danda'a jechuudha. Isaan tokko galchuudhaaf plus tana tuqxa jechuudha. Plus si galee plus tuqxa. So sana booda amma fakkeenyaaf tanumaa fidu, nasrumaa fide malee nasraa fide. Dhufeen jira hirribaa kaa warri mee. Dhufee ayyee. Okay. Sana booda ni harkista, hanganaan wanti godhu deema jechuudha. Asumaan gattu qaamare as gattu, ergasiin booda split. Split tuqxa, tana guutumaan guututti hojiisaa jechuudha. Ani maaliif hanga xiqqaa sanii barbaada waan ta'eef guutuu guututti hojjechiisuu dandeessa. Delete goota. Onola. Viidiyoon jalqaba kan ture sana amma garuu onola arguu jirta jechuudha. Viidiyoon kiyya gamana dabalaa jechuudha. Akkasitti galchaa deemta, waan si dhibu tokko hin qabu. Salphaadha, wallahi guutumaan guutuu salphaadha. Ergasiin booda egaa hojjettee xumurtee booda garuu Viidiyoolee kolfaa yoo itti dabaluu barbaadde, asila audio bakka ni argame. Asii erga tuqxee booda, viidiyoolee, fakkeenyaaf viidiyoo koflaa waan akkas akkasitti galchuu barbaadde, inni harkista jala kana harkistee, san booda extract bakka jedhu ni argame. Asirra gad tuqxaa jechuudha. Asirra gad tuqxee, fakkeenyaaf viidiyoo kolfaa takka fiddee itti galchita. Maaliif ammaan waan inni hojjechuu hin deemneef ni dhiisa. Asirra gad tuqxe, garuu as gad tuqxe viidiyoo kolfaatti galchitaa jechuudha. Akkasuma yoo record irra waraabuu barbaadde, asiin record waraabda sana booda. So ammas yoo fakkeenyaaf barreeffama adda addaa barreessuu barbaadde, text bakka jedhu ni gartaame, asirra gad tuqxa jechuudha. Asirratti galchita. Overlayinis tunis si fayyaddi. Akkasuma effectiinis, akkasuma ammas filteroota adda addaa yoo galchuu barbaadde, filtera babbareedaa jira jechuudha. Kun bakka kanatti filter bakka jedhu ni gartaame. Akkasii aspect rationiin tunis, fakkeenyaaf yoo viidiyoo YouTubaa, viidiyoo histooraa, viidiyoo akkasuma TikTokii adda addaa qaba. Waan barbaade, fakkeenyaaf yoo YouTubii irratti hojjechuu barbaadde, viidiyoo akkasiin jiru kana maal goota? Amma fakkeenyaaf original jechuudha. TikTokii galchuudhaaf kun TikTokii haala saniin ni qal'ata, garuu kan YouTubaa adda jechuudha. Kan YouTubaa akkana goota. Si galee? Garuu maaliif viidiyoon tokko waan jalqaba isin TikTokii waraabdeef akkasiin dhufaati, garuu maaliif YouTubaa waan hojjenneef original irra dhiifatta jechuudha. Suurra dhiifatta. Akkasii wanti si dhiboo jiraate irra deebitee na gaafatta. So galatoomi.